رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إيجان داوستا في خرّسة كنا كوجمو غيارا كوبي أدى كبدي سنيف ديرا كوبين كنا غيارا بريفما دوكا كابدو بريفما لما كابدو تا أستاذ عمر الفاروق شيخ علي بريسي جم سجلت تجيره اسم برانغا شركيسو ما في إسلام ما بريسان أستاذ عمر الفاروق شيخ علي كان سجلت جيجيري اسم برانغه أن تلشا حسين مداتي برون كن كتابكو أني إرام غرا أني تجرم إرا فودمي غوتو إسا سوتان رجيفتا إسلام مان أمنتي لغافي نجينيام أكسمس والكتوما رتيم هندوفتدا أمنتين إسلاما كيسا لوليس نجرا نجينيس نجرا غرو يروللاس dhugaafi haqa akkasumas walqixxummaa irratti hundaa'uudhaan hojjetama. Yeroo hundaa miidiyaa hawaasummaa fi foddaa televiziyoonii warra dhihaa irratti wanni gad lakkifamu islaamni nama ajjeesaa, nama qalaa, mirga namaa sarbaa, shororkeessaadha, islaamni isin fixa itti hin dhihaatina jedhanii hawaasa qulqulluu amantii tana akka hin hubanne godhaa jiran. Garuu akka jarri jedhan sun osoo hin taane namni sammuu qabu bakka dhugaa deemee yoo hubannoo gahaa argate ni fayya. Seenaa musliimotaa keessatti takkaa maqaa islaamaatiin duguuggaan sanyii nama irratti raawwatee hin beeku. Maqaa islaamaatiin takkaa ilma namaa bakka takkatti meeshaan ilma namaa fixu nikular bomb darbamee hin jiru. Hordoftoota amantaa biraa kan biyya islaamaa jiraatan irratti yakki sanyii duguuggaa raawwatamee hin beeku. Bakka islaamni jiru duraan nagayaaf itti baqatu. Fakkeenya tokko yoo fudhanne lola addunyaa tokkoffaa irratti yoo xiqqaate namoota miliyoona 37 oltu dhume. Lola addunyaa lammaffaa irrattis yoo xiqqaate namoota miliyoona 60 oltu sababa lolaatiin addunyaa irraa deeme. Lolli kun kan jalqabe biyya islaamaa keessatti miti. Maqaa islaamaatiinis miti. Warroonni lola kana jalqabanis amantii islaamaa hin qaban. Kan dhumee fi kan fixes islaamaa miti. Osoo seenaa hadhaawaa fi suukaneessaa san maqaa islaamaatiin tahuu dhiisa biyyuma islaamaa keessattuu raawwate silaa haga tokko shororkeessummaan har'a jirru nutti maxxansan tun nu fakkaatti. Isaaninuu warra akkasitti duguuggaa sanyii nama irratti raawwateen waa hin jenne. Musliimotaa miti kan Jaappaan keessatti daqiiqaa diqqoo keessatti magaalaa Hirooshimaa irratti boombii duguuggaa sanyii raawwatu darbee uummata 130 ol ajjeese. Ammas musliimotaa miti kan Awurooppaa keessatti hordoftoota Yahudaa irratti duguuggaa sanyii raawwate. Akkasuma musliimotaa miti kan biyyoota Afrikaa gabroonfatee akka gabraatitti gurgurataa ture. Akkasuma musliimotaa miti kan Liibiyaa, Aljeeriyaa, Egypt, Iraq, Suudaan fi biyyoota hedduu kan uf jala galchee yakka addunyaan hin beekne irratti raawwate. Islaamni akka amma miidiyaa irratti maqaa balleessan kanaa miti. Garuu namoonni yakka armaan olitti tarreessine kana raawwate islaamaa miti yeroon jedhu hordoftoota amantii biraattu raawwate jechuu kooti miti. Jarris raawwatan erga amantii hordofan miti. Garuu amantii isaanii da'oo godhataniiti. Amantiin addunyaa irraa yeroo takkatti nama hunda boombiin haxaawii fixettu waan jiru hin fakkaatu. Ilaalcha shororkeessummaa fi islaamummaa walitti hidhuu kana kan hojjetaa jiru warrootuma duraan yakka shororkeessummaa barate hojjetaa turedha. Akkana jechuun ammas islaamummaa keessa lolli hin jiru jechuu miti. Lolli akka gaariitti jira. Garuu seeraa fi heera qaba. Akkanumaan ka'anii nama fixuun dhorkaadha. Rabbiinis kan jedhu nama isin loleen lola kan isin irratti daangaa tare ofirraa deebisaa jedha. Ergamaan Rabbii Nabi Muhammadis salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi yeroo lola ergu hiriyoota isaatiif dhaamsa dhaamaf. Lolaan dura wantoota hedduu yaalanii yoo carraan lola malee hin taane sana booda gara lolaa seenan malee akkanumaan hin lolan. Lolli islaamummaa keessatti seera qaba. Ulaagaa qaba, bu'uura qaba, meeshama lolaa qabataniif nama fixuun dhorkaadha. Amantiin islaamaa lubbuu ilma namaa dhiisaati tan beelladaatu kabaja kennitiif. Nabiyyiin keenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkas jedhan. Intalli takka sababa adurree akka isiin nyaata hin barbaanneef manatti hiitee hamma isiin duutu eegde takka sababa adurree saniitiin ibidda seente jedhan.
Hadiisa biraa keessattis ergamaan Rabbii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan, intalli takka bakka boolla bishaanii wahii irratti saree dheebotee arraba baasu arginaan boolla bishaanii seentee kophee ofii irratti qabattee bishaan saree san obaafte. Sababa saree sanaa obaasuutiin jannata seentee jedhan. Laalamee ilma namaa dhiisaa islaamummaan beelladaayyuu hangana kabaja qabdiif. Kan dhalatee uf beeku dhiisaa kan hin dhalatin isa garaa haadhaa keessa jiruyyuu akka hin baafne jedha Rabbiin keenya. Osoo akka warra kijibaan duula nurratti banuu kana dubbiin taate silaa qaata addunyaa irraa dhumna. Garuu akka Rabbiif jirra alhamdulillaahi. Mee Qur'aana kabajamaa fi hadiisa keessatti waa'ee dhoorkaa tahuu lubbuu haqaan ala baasuu irraa maal akka jedhu akka armaan gadii kanatti tarreessina. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. لبو ربين حرام قد حقان ألا هن أجيسنا نما ميدمي أجفمس نما إسا رالوف آنغو ديغا غافتشو إساف كيني جرى أجيچا كيستي دانغا هندربنا لغمتي إني تمسما تأير جدا. Ammas Qur'aanni namni lubbuu takka haqa malee ajjeese hagam akka ulfaatuu fi kan lubbuu takka jiraachise hangam akka islaamummaa keessatti sadarkaa qabu yeroo nuuf ibsu suuratul Maa'idaa ayata 32 irratti akkana jedha. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. سبب كنان إلمان إسرائيل إرتي نمني لبو توكو biraatiin yookaan dachii keessaa balleessuun alatti ajjeese akka waan nama hunda ajjeeseti. Namni ishee jiraachises akka waan nama hunda jiraachiseeti. Ergamtoonni keenya ragaawwan ifaa ta'aniin isaanitti dhuftee jirti. Ergasii irra hedduun isaanii sana booda dachii keessatti daangaa darburoodha jedha. Lubbuu nama Rabbiin hagana kabajaa kenneef. Rabbiin keenya subhaana wa ta'ala musliimoota dhugaa warra ta'an mallattoo isaan ittiin beeknu yeroo nuuf himu suuratul Furqaan ayata 68 hanga 70 keessatti akkas jedha. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يذنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. أمس إسان ربي وجين وان براهين غبر يوكان هن كدن كاللبو ربين أجيسو حرام قد حقان ألتي إن أجيسن فيهم هن سغا غليدا نمني خجي غدي كان راوته adaba qunnama. Guyyaa qiyaamaam adabni yookaan jahannam dachaa isaaf taasifama. Isa keessa salphifamaa ta'ee yeroo hundas jiraata. Nama toobateef amanee dalagaa gaarii hojjete malee isaan sun Rabbiin hamtuu isaanii gaariitti jijjiiraf. Rabbiin araaramaa rahmata godhaa ta'ee jira. Akkuma aayaa irraa nuuf ifutti lubbuu ilma nama tokkoo haqaan alatti ajjeesuun badii guddaa nama irraan gahuu akka dandahu nuuf ifa. Gooftaan keenya akka nuti yoo hordoftoonni amantii biraa yakka nurratti hin raawwatin haala gaariin isaan waliin jiraannee hunda kan caalu tolas akka itti oollu nuuf hayyama. Suuratul Mumtahinaa ayata 8 hanga 9tti akkas jedha. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Rabbiin isaan sababaan amantiitiin isin hin waraaniniif manneen keessan irraa isin hin baasiniif tola ooluu fi haqaan waliin jiraachuu isin hin orgu.
dhugumatti rabbiin warra haqa dalagan ni jaalata. Kan rabbiin isin dhorku warra sababa amantiitiin isin waraaranii fi manneen keessan irraa isin kaasan akkasumas isin baasuu irratti gargaaran jaalalloo godhachuudha. Namni isaan jaalalloo godhate isaan warra of miidhodha jedha. Jecha gooftaa kana irraa wani nuuf galu hordoftoota amantii biraa hordofan waliin jiraachuu, haala jireenyaa irratti waliin mari'achuu, du'aaf jiruu keessatti wal bira dhaabbachuu fi wal gargaaruun akka danda'amudha. Kun immoo yoo jarri nuun hin lolle akkasuma diinas nurratti hin gargaaredha. Islaamummaan akkana jirti keessi isii, garuu warra gubbaa argee faallaa kanaa itti fakkaata. Keessa gadi bu'aa bareedina isii laalaa achi booda murteessaa. Suuraa Annisaa ayata 90 irratti wanni akkanaa jabeessee rabbiin nutti hime akka nuti namoota nu waliin nagahan jiraatu fedhan hammeenyaan hin tuqnedha. Akkas jedha: إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقتلوكم أو يقتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. warra gidduu keessaniif gidduu isaaniitti waliigalteen yookaan nagaa jiru wajjin hidhaa qaban yookiin kanneen qomni isaanii isiniin loluu irraa dhiphate isinitti dhufan malee rabbiin osoo fedhe isaan isin irratti ol taasisee isiniin loluu turan. Yoo isaan isin irraa fagaatanii isin hin loliniif nagaa isiniif kennan rabbiin akka loltan isaan irratti karaa isiniif hin goone jedha. Kana qofaa miti, wanni rabbiin keenya nutti dhaammate keessaa lubbuu tokko haqaan ala ajjeesuu dhabuudha. Wanni inni dhoorgaa godhee akkaan irraa dhoorge lubbuu ilma namaa ajjeessuudha. Mee rabbiin keenya subhaana wa ta'aalaa yeroo waa dhoorkaa taheef waa nutti dhaame himu Qur'aana kabajamaa keessatti suuratul An'aam ayata 151tti akkas jedha: قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا بي شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم. waan gooftan keessan isin irratti haraama godhe isin irratti qara'a yookaan isin irratti dubbisa jedhiin isatti waa qindeessuu dhiisuu, abbaa fi haadha ofiitti tola ooluu, ilmaan keessan beelaaf jecha hin ajjeesinaa, nutu isinii fi isaanis sooraa, wantoota fokkatoo ta'an kan mul'ates ta'ee waan dhokate ittiin hin dhihaatinaa, lubbuu rabbiin ajjeesuu haraama godhe haqaan maletti hin ajjeesinaa, isa san akka xiinxaltaniif ishee isiniif dhaame jedha rabbiin. Rabbiin keenya ammallee subhaana wa ta'aalaa akkanatti waa'ee mirga namummaa fi waliin jireenyaa hordoftoota amantii biraa waliin akkamitti akka jiraannu nu barsiisa. Qur'aanni lolattis yeroo ajaju nama isiniin lole isinillee lolaan jedha. Yeroo lola jalqabdanii jettanis daangaa akka hin baane, yakka adda addaa akka hin raawwanne naamusaan lolaa jedha. Garuu har'a miidiyaan addunyaa irra caalaan isaa akka waan islaamni nama nyaatutti ummata islaamummaa irraa sodaachisaa jira. Hayyuu tokko gaafa tokko namni wahiin akkas jedhee gaafata: dhugaa eessatti argadha jedheen. Hayyichis haqa arguu barbaannan bakka xiyyi itti heddummaattu barbaadii achi jirti jedheen. Har'a addunyaa tana keessaa namni hunduu kan itti duulu amantii islaamaati. Isitti dhugaa waan taateef dhugaa barbaadaa hordofaa, dhugaa fi hireen taa'umsaa fi hawwiin hin dhuftu jedhan. Kanaafuu maqaa islaamaa hammeenya isaa qofa dhagahuu dhiifnee dhugaa jirtu haa barbaannu. Akkuma Qur'aana kabajamaa irraa hamma tahee dubbifne kana mee hadiisni nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan waa'ee ajjechaa irraa dhoorku akka itti aanutti laalla. Inshaa Allah nu faana tura. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam waa torba kan yoo hojjettan nama galaafattu irraa fagaadhaa jedhan. Akkana jechuun namni yoo waan san hojjete dallansuu rabbii argata jechuudha.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا 7 موبقات قالوا يا رسول الله وما هن قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم وتولي يوم الزحف وقذف المحسنات المؤمنات الغافلات رواه البخاري ومسلم. حديث أبا هريرة الرائد فمين رضي الله عنه نجري إرجما ربي صلى الله عليه وسلم تربان غلافتو تات إرى فقاتنا يا إرجما ربي إشين سن مالي جرانين صحابوني أمس نبي ربي نجري ربي تواك انديسو فالفلا هججو lubbu rabbiin ajjechaa dhoorgaa godhe aqaan alatti ajjeesuu dhala nyaachuu horoo yataamaa nyaachuu guyyaa lolli walitti jim jedhe yookaan seene uf duuba garagalanii baqachuu mu'umintitti tikfamtuu uf dagattuu taate zinaan darbachuudha. Hadiisa kana kan gabaase al-imaam Bukhaarii fi imaamu Muslimi. Namni lubbuu takka haqaan ala baase torban nama galaafattuu kana hojjetee jira jechuudha. Shari'aan Islaamaa hagana lubbuu namaa tiksiti. Nabiyyiin Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa keessatti namni nama isaaf isa jidduu waliigaltee nageenyaa jiru ajjeese shurufkaa yookaan hafuura jannataa hin argu. Hafuurri jannataatu deemsa waggaa 40 namatti fudhatti. Inni jannata seenuu dhiisa shurufkaa jannataa sanuu hin argu jedhan. Shari'aan Islaamaa namni tokko nama ajjeesuu hayyamuu dhiisi namni tokko akka lubbuu ufiituu hin ajjeefne dhorkiti. Qur'aana kabajamaa fi hadiisa irraa nama ajjeesuun dhorkaa waan jedhu osoo barreessine bakki hin gahu. Lubbuun ilma namaa waan guddaadha. Nama ajjeesuu miti beeyladaayyuu yeroo ajjeeftan akka lubbuun itti hin dheeressine dafaa morma irraa muraa jedha shari'aan Islaamaa. Warroonni amantii Islaamaa akka waan amantii shororkeessaatti ilaaltan ofirra deebi'a dubbii dhugaa barbaadan dhaamsa obbolummaa fi tan namummaati. Rabbiin keenya Qur'aana kabajamaa keessatti yoo namni faasiqni tokko namni badaan dhufee waa isinitti hime dubbii isaa adda baafattan malee akka hojiitti hin hiikne jedhe. Dubbiin miidiyaa fi warroota Islaamaa irratti duulaa jiranis akkasuma dharaa fi kijiba Islaamummaa irraa kahanii waan hin jirre waan duraan ofii hojjechaa turanii fi yakka addunyaan isaan ittiin beeytu faallaa deebisanii yeroo argannaan nutti maxxansan. Namni ilaalchi isaa gaarii tahe garuu madda waan kanaa jara irraa osoo hin taane abbaa amantii san hogganu irraa adda baafata. Rabbiin dhugaa nu haa agarsiisu. Itti fufa. Ammaaf asumatti dhaabna. Galatoomaa. Kitaaba Umar al-Faaruq Sheek Aliyyi kan onnee irraa gara onnee jedhu irraa fudhatame. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo shororkeessummaa fi islaamummaa barruu jedhu kanarraa ergaa guddaa akka fudhattan abdii qaba. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo ergaa kana kan barreesse Ustaaz Umar al-Faaruq Sheek Aliyyiiti. Kan sagaleetti jijjiiree isin biraan gahe Antolchaa Useen Maddaati. Qophiin keenya guyyaa irraa kanumaan raawwata. Qophii keenya idileetiin yeroo biraa deebinee hanga wal agarrutti turtii gaarii isiniif haa taatu.